kanaan gooftaa keenya Yesus Kristos nu wajjin haa ta'u. Yesus Kristos kaleessa arra bor bara baraan inni gooftaa keenya. Amen. Gooftaa gooftota mootii mootota hangafa nagaa gorsa dinqisiisa inni masaraa jireenya keenyaati. Masaraa jireenya keenyaati. Seenaa warra seentan waaqayyo irra dubbii qaba. Waaqayyo isinitti dubbata. The peace of the Lord Jesus Christ be with you. The endless peace of Jesus, the merciful of Jesus be with you. God bless you all. Jesus is the Lord. Amen. Jesus Christos govtar. Amen. Govtuma Jesus Christos indu banachun. Mali wamne govtuma Jesus Christos indu bachura. Amen. Hallelujah. Arra waqayyo wangari ojjet. Inni mandara Bethlehem keessat wangari ojjete. Inni mandara Bethlehem keessat dalate. Yesus nama Nazareth arra jireenya kee keessatti waan haaraa hojjeta. Seena Yesus Kristos gooftaadha. Waaqayyo dubbii nuuf kenna, jecha nuuf kenna Waaqayyo. Waaqayyo saba isaatti dubbachuudhaaf hin barbaada hundumaa. Addaamiin roonni isa bukkeeti deeme. Addaamiin waaniin jannata deen keessaa yeroo isaan baran hin barbaadne Waaqayyo. Arras waaqayyo sagalee isaan dubbachuu barbaada. Arras waaqayyo kan itti tolu yeroo saba isaatti dubbatu waaqayyo itti tola. Nagaan isiniif haa ta'u. Yesus Kristos gooftaadha. Yaa waaqayyo galanni fi ulfinni guddaan siif haa ta'u. Sagalee kee nutti dubbadhu. Kanaa obboleetti keenya waan haaraa hojjedhu. Waan dinqisiisaa hojjedhu. Humni kee inni bara raajotaa caalaa, bara ergamootaa caalaa waan haaraa hojjedhu. Waan dinqisiisaa hojjedhu. Sagalee yeroo arraba ishee irra kaa'e. Sagalee yeroo jireenya ishee irra kaa'e. Waan dinqisiisaa hojjedhu. Seexanna qaana'u irreen kee mul'atu. Waan haaraa hojjedhu. Waan dinqisiisaa mul'isu. Dinqii kee hojjedhate. Maqaa Yesuus Kiristoositti ameen. Amma buleettiin keenya sagalee waaqayyo dabarsitii. Waaqayyo karaa ishee hin dubbataa hin dhaggeeffanne. Kattaa hojjetu fayyaa keessanii waaqayyo isin eebbisu. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan jaallatamtan ijoollee Kiristoos kan isin jaallate ijoollee jaallatamu. Dhiiga isaan Kiristoosii. Dhiiga isaa dhangalaasee lubbuu isaa immoo isiniif kan laate waaqayyo isin eebbisu. Har'a waan waaqayyo waliin nu barsiisu waan nu barsiisu qaba jechuudha. Waaqayyo walumaan baranna jechuudha. Dubbii waaqayyoodha kan nama hundumaati jechuudha. Kanaaf waaqayyo wanta nuuf dhiyeessu wanta nu nyaachisu qaba maqaan isaa ulfina argatu. Kanaaf seenuudhaaf warri fedha qabdanii dubbii waaqayyoo dhaga'uudhaa fi warri waaqayyo wajjin walitti hidhamtanii yeroo kana seenaa balballi banaadha. Waaqayyo isin eebbisu. Balballi waaqayyoos banamee jiraa jechuudha. Ergaan isiniif dhufaa jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Firoonni waaqayyoo ijoolleen waaqayyoo yeroo kamillee kan nyaatan qabu jechuudha. Maaliifi waaqayyoo nyaata qopheesseera. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Warra isaarraa nyaachuudhaaf jiran warra garaan isaaniidha. Banameefi waaqayyo dubbiisaa irroobsa akka bokkaa jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Har'aa dubbii waaqayyoo iddoo arra keessaa ilaallu. Macaafaa raajicha Ermiyaas achirraa boqonnaa 20 lakkoofsa 9 hanga 11 ilaalla jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Sababni isaa waaqayyo dubbii sagalee isaa gisee gara keenyatti erguu akka nuyi dhageenyuutii fi akka nu fayyaduutii fi akka lubbuu keenyaaf jireenya ta'uu fedhee nu erga jechuudha. Maqaan isaa eebbifamu. Dubbii kanatu hin dubbisiin durallee waaqayyoon hin karanna waliin. Gooftaa galanni siif haa ta'u.
dubbiin sagalee keetii ammas keendi fide qaana keessatti samii irraa nuufaa dhufu wanti samii irraa dhufu kan olii dhufu hundumaa ol jedhamee caafamee jira isa olii dhufu amma sagalee kee nu ergi sagalee kana waliin dhaga'uudhaaf sagalee kana waliin barachuudhaaf sirraa barachuudhaaf maqaa yesuus kiristoos hunda keenya gargaara isa kana jibbuun mormudiina keenya maqaa yesuus fagoo keenya irraa dhiyoo keenya irraa afuura seexanaa rukuti yaada keettitu tokko hin dabalin tokko immoo turraan ilisee akka dabarsuu danda'uutiif anaan garbittii kee dadhabduu kee gargaari ulfinni kee haa mul'atu warra dhagaan gurra isaanii filaphee isaanii banii fi jaalalli kee immoo haa raawwatamu ameen. Waaqayyoof galanni guddaan sa'a ta'u lakkoofsa sagaleetii kaasee danuu ilaala sagaleen kuni hidhamuu Ermiyaas jedhama mata duriin isaa garuu lakkoofsa boqonnaa 20 irraa jechuudha garuu lakkoofsa sagalee irraan dubbisa maqaa waaqayyootiin ani garuu maqaa waaqayyoo hin dhawu maqaa isaatiinis waan tokkollee namatti hin himu yoo nan jedhe dubbiin kee lafee koo keessa lixee. Garaa koo keessa akka ibiddaa boba'uu waan ta'eef ani isa ittisuu yoonan yaalii homaa hin danda'u jedha dubbii waaqayyoodha lakkoofsa sagalee irraa dubbise jechuudha asitti Ermiyaas namni waaqayyoo yoo gara boqonnaa tokko irratti deeme lakkoofsa tokko irra deemnee ilaalle wanta kana dubbateef qaba Ermiyaas. Dubbii waaqayyoo dubbateetu itti gaafatame jechuudha dubbii waaqayyoo dubbatee kan isa gaafate namoota mormitoota turan jechuudha kanaaf immoo dubbii waaqayyoo kanammoo garaatti baadhateeti nama danqamuu argina jechuudha dubbii waaqayyoo garaa keessa kaawwatee nama rakkatu argina jechuudha sagalee waaqayyoo iddoo tokkotti maal jedhaa warri waaqayyoon hin beekne dubbii garaa keessa kaawwatuudha garuu Ermiyaas iddoo kanatti dubbii waaqayyoo garaa keessaa qaba jechuun namoonni. Dubartoonni akka mucaan garaatti hafeedhanitti mul'ata waaqayyootu garaasaa keessa jira nama kana jechuudha. Egaanuu mucaan gaafa dhalachuudhaaf jedhu yeroo ji'i isaa xumuramuuf karaa barbaaddatee ciniinsuudhaan danqamti jechuun haadhi mucaa sana da'uudhaaf jirtu jechuudha. Asirraa garuu Ermiyaas dubbii waaqayyootu garaasaa keessa lixeetu isa nyaata ture. Garaasaa keessa lixee boba'a ture. Abidda. Dubbiin waaqayyoo abidda sababa ta'eef jechaadha. Ani garuu hidhee tasumaa sattisuu hin danda'u dubbii waaqayyoo ittisuun hin danda'amu isa jedhuudha mata duree kana fudhatu dubbii waaqayyoo namni tokko ittisuu hin danda'u mootonni ittisuu hin danda'an beektonni ittisuu hin danda'an dandeettii warri qaban beenna warri jedhan ni jiru akka warri dandeettii qaban warri beekumsa qaban jiran eenyumtu ittamanna beenna jechuudha maaliifi waaqayyoo dandeettii fi ogummaa namaaf kennee jira jechuudha garuu asitti isa kana miti jechuudha. Dubbii waaqayyoo dhorkuudhaaf hin danda'an jedhamu haasaa irra jechuudha. Dubbii waaqayyoo dhorkuudhaaf kan yaalanii baay'eetu jira jechuudha baroota keessa. Kanaaf bara Ermiyaas keessa warra akkasii turaniiru jechuudha. Ermiyaas dubbii waaqayyootti dubbannaan akkas godhan qabaniiti boolla keessatti gad darbatan ergaan takka boqochuu barbaadanii jechuudha. Maaliif jennaan Ermiyaas dubbiin isaanitti dubbatu dubbii waaqayyoo biraa fudhatee isaanitti dubbata dubbii isaatti dubbatamitti dubbii abbaasaa warra qomoo isaatii. Dubbatame ituu mammaasaa ta'e naggeeffatu turan ituu mammaasaa ta'e gurratti qabu turan jechaadha wanta nama gagammachiisu yookiin nama kolfisiisu tokko tokko jira miti wanta qoosaa addaa garaa jechuudha ituu isaatti mata'e raajiin kun jechuudha inni gahuuf turan gurratti kennu turan jechaadha asirratti garuu dubbiin isan turre jechuudha kanaaf immoo inni waan tokko murteesse jala mure jechuudha akka yaada isaatiitti maal murteesse dubbii kanaan dubbadhu. Maaliif anii dubbadhee itti gaafatama maafan dubbadhee rakkadha maaliifis mana hidhaatti gatama isa jiru yaadee jechuudha gaafa dubbicha dubbatu gati baasootu itti heddummaate sababa ta'ee fi jibbamuutu dhiibamuutu dhufe sababa ta'ee maal gochuun qaba jedhee hin dubbadhu lamma ta'e garuu mamaa jedhee yoo nan cal jedheedhe garaa koo keessa akka abiddaatti na gubaa jedhee ittisuu hin danda'u yoo nan ittisuu yaaleyyuu hin danda'u dubbiin waaqayyoo hin ittifamu. Gurguddoonni beektonni dubbii waaqayyoo ittisuudhaaf yeroo kam ka'aniiru gaaf tokko mootota keessatti namicha tokkotu raajii tokkotu raajii waaqayyoo dubbii waaqayyoo isaatti dubbate gaafa inni dubbatu mootiin qabaa jedheen maayini mootiin maal godhee aarsaa dhiyeessuutti ka'e hojii isaaf hin kennamne iddoo sanatti jechuudha kuni inni kun hidhee hin cabaa
hinna galada kan sasi le itu tidur bate cut. Enak kaba airin harga sate diri secut. Kaba ni kaba air kat diri so harga sakal le sarat kau gecut. Nama wak ayo dubi afan sarra gay terkat diri secut. Nama cun yakin moti moti sunja cara. Moti dah. Abu kaba wan pergi kau curan dah cut. Itu saya nanti orang lemah di semua anda kau goreng itu. Malah itu lebih mudi murma jaga. Kaka yang ada saat itu malah lebih mudi murma. Anu mudi dah aje cajer acut. Isan isan tu baca jero mo. Afan wak ayo lebih wak ayo rat. Femo afan isar kau wak ayo kaimu lebih wak ayo tahu sama mudi sunim beku turu ya cut. Gafu mabra gawa nama agalah itu rega. Lebih insa ulfatar. Harkat diri saya cut. Gafu harkat diri suar kita malu tu ya. Google. Gara malik terkadiris, gara amai rote injalalu, gara nama tuan terkadiris, seno tu fakatu, nama cerita terkadiris, itu nane arkisa gogejen, gara dubiwa gayo terkadiris, cura. Nama miti, mal guftani Yesus dubati rai rote ko, nama niye de, ilmu nama yogi nara rabse yogi ngerti sisi, iwa mau ingkar amave, nama ni afur kor kor roti rati dubati, garo amma tau ede saruf tu tere, iwa mana argatu ede. Nama cha raji sama tu cura. Wanita itu baterai nani, wakaiyo nama cecah sangat jadi ada be dua tifaya nama hero toko toko. Dubi wakaiyo sahafan nama sanarra jiru, farra jiru, charra jiru roti ti harkah sabal lese sabu baterai anggo babon kawat jadi kanangkang ke harkis anggo gecut. Nak kerat percu jalan kami. Kelasik dium panai cut. Malif wakaiyo batalat timulat cut. Hamalif suijat wakaiyo dosam timulat cut. Harkis aga apa gugmal kore, dekana malte harkis al dua tak kerja buvi. Nak kerat tu dijen nak kerat evi. Harkisa kesalat teri becula. Karena fi dubinsa mahalak kata esak kata emosi fungal becula. Wakaiyo, wanto ku yero nama bersih subjeru. Afi mana beti boc? Afi yechun buko karama kerka. Wakaiyo nama beti bun ulfatar. Dubi wakaiyo rati kauni. Dubi wakaiyo rati dubacuni. Nama adab si secula. Karena mana beti emosi datun jadi wakaiyo sa adab becula. Harkisa sa diri si sana habat diri si habar ujar itu wakaiyo. Harkisa sana adabakin necula. Aras proniko. Oboloni ko kerasan orang nudi kenyang cula. Gawo ojiwa kayu roti, gawo dubiwa kayu afkanu. Gawo kayu ojin oji oji cufkanu. Warinu roti kan, warinu roti dubatan injiran. Yojenne serimiti apa tak kulah subsi mina cula yokasle. Warinu rajo terroti ergamot terroti ka ani haras niko. Gawo kan mual tu dasa jira muas demi lal. Ani kudane anak roti ka ani esen roti ka ani anak roti ka ana belur roti ka anjenne ada jira jecara. Dubiwa kayu Isa gara Ermias ke sahabat dia tiba bayar lave isa ke sana nyata sana. Nanti itu saja. Eni mula lave ko nyata jadi. Dubing ulfatar. Dubiwa kayu yang min duban itu lave nama nyata. Malif isan itu fakat. Humna nyacudan do of ke saka. Dubiwa kayu gawa gara biya lafat gara ala nama tifu wanda ala nama ra ala nama wanti nyata wa meka tu jerai cula. Kanaf wandi ilman namanya tu, mereka tu jual cobun ala namanya tu ecur. Siapa ye sibili ecur, sibili, sibili malidan itu nyata mu, sibili kanan itu nyata mu, sibili itu gudang ku wamru dan dau kun, wam firago curan dau humna abu ku malta agu ya toko, wam toko indam mesa ecur, gawat indam mesa u hin nyata macur sibili sun. Kanafi dibiwa kayu amu malida. Kesan nama gawat galui cula, kesan nama kesa undi cobu, hafte cobu, kesan nama kesa nyata cula. Karena firmias kesa denda eta undenda cula. Firmias itisuyale, nani itisuyale jadi asir rati rajin kuni, nani itisuyale jadi gawat itisuyalu terai, lavena nyata cujal kabe jadi. Amma garu bini lavena sajrata jadi kenya isinu nata jawa laven kesa jrata. Nama karena kesa Dubiwa kayu tu jira, dubiwa kayu mo, gawa gara sarfu, lave sahna sahsa ke sajuru nyacu jal kabecula. Dubin ke sajira, malifi dubiwa kayu dahir mias ke sandarbedi, gara ilman nama utar fudafi, kamale tu rejecula. Segala cis segala iero tu rejecula. Sekarang gawa ni orang kujal kabe, sekarang gawa ni itisu yale lave sah ke sanyacu jal kabecula. Dubiwa kayu dah humna kawa. Kanafi, wantanya tu sebab abu fi garibu eh ala ba eh dubatame wantanya cuar barer rabu eh cuar baru wantata efi eni rosana gawani dubatju didu gawani orkujal kabu ismanya cujal kabecur as dbh dbh gerasa ke segujal kabecur abidja.
dibdi waqayoda abidda aqota heddu lafakan arra saatota heddu habaqi waye imbabnelle lafakan arra hingubaychoda dibbi waqayoda dibbi waqayyo kana gafar ka kenya ratibanno dibbi waqayyo kana gafa dagenyu dibbi waqayyo kana gafano ti imamu gafa himnusi salbanu tifakachu danda dibbi sagar waqasmiti dibbi waqayyo ra salpamiti kambran dibbi waqayyo ra dibbi namamiti balansi egata gafa garana marfochu sababni sa dibbi waqayyo da kanini tin dubbata musi afura saati ni kan barresses afura saati dubbi waqayyo da gafa kamille mejana afura waqayyo da ni balansi egate kan dabarfamu da afkan darbu da echu kanamna moni hedduni sagale kana lafa kazani tin mana waqayyo kessa wal balle su jal qaban jechu malifi humna gubu nyachu dandaw qabof kessa echu muru dandaw qaba echu kana fi doma leva yedamani namni adu qarate fakkenya fi adu qarama rajechada wanne ti muruni rajratu ise yoger male fa yedame albechu albena ma fakkenya fi namni ger male fa yedame wa muru afjeru ise harkat yoge fate ni silmanu wa muru qoppa wa tata evi ismargati mura doma lef yero male dubbi waqayyo namarata akka barbaachi mneti kramale akka male gad imnan muru danda aychu gubu danda aychu namoni bayeni imbeknu male nungalu male kramale akka male tfayade mne namabaye gugumneti jirajachana kanavit gafata mu sobaji rufi e kachu qamna aychu habiddar katibanne enyu jarakenya namna biddar katibate hine genne abitta ermiasi asinimba achinimba re la vesa ke sade mu jalqabe jachu utale bau jalqabe arru male jarakenya dubbi waqayyo ran mo bayar ka utale babbay male badawum tikenya hayyamneyu badawum tikenyayu amale fanneyu dubbi waqayyo kana wajjinini firoma mo yugo ranneyu nutta dubbatamu menan dubbada jenne badama yo ofi ullanu badafu dachuda afis badada gauda afis badala chuda afisi worra qoppa miti waqayyo nuna qoppesu sababni sahir miyas matansa sodateti lonan ma sodateti jechana ma sodateti ofke saku sachu jalka besagale waqayyo inqosata maali jenna nama fayisu daf kan kenna meda ichoda abo hango of kesa kabaychuda dandeti of kesa kabaychuda sagalen waqayoda humna attani kabayo jattan dua ti lubbu hore waame kasu danda ajechuda galandi waqayoti fato sagalen waqayo furur same kabarra garake bade mu danda ajechuda baharra galale qatti murto tifamu danda ajechuda galandi waqayoti fato waqayo gudda kanaf sakasikanatu raji kana ge sagalen yachu jal kabaychuda lakki jere waqayyo lakki dubbin kun sirri miti din jere waqayyo didde jere gara ke sala ballabu jal qabe lafi ke sa nyachu jal qabe bodano ilale to ittisu undandau obalesako obaletiko dubbi waqayyo ittisu undandes malivi yoti ittisu dav yette asini sutalu barbad achini sutalu barbad sagale waqayyo amala dar bedemu humna dar bedemu qaba furgukufame de maychuda galani waqayyo ti fato kanaf namoni tokko itum bekiniti wanti sani tikenna yaddabrada yokin jechuna mafakenya fi uluma arsarralle namoni tokko kasgodu sagale yorotu wa sanke jirufi nangeggesa jeraniti saganta geggesu arrabelutu geggesa saganta jeraniti mechirrabani lallaba jalqab sababni samali bisen fakkate qoppai geggesa sajira akko ermias gara ke sanyachu jalqab wanta tefi obbolesiti yokin obboletin suni achirrabani malgochu jalqab lallaba jalqab wechuda malab ni lallabo asjira yoro lallaba o jira iduna moti me afurrundu qulqulluni namusmani kabajumani gara ula arsa ke nyatta darbo male wanda fur qulqullun godu boca imballesu eddo imballesu protocoli imballesu nutu sayu ari e protocoli ula arsa ballesa jira male ofike nyafte debarre protocoli kan ke e ganneti of totto shine wol totto shine atirayane sedan ke male afur qulqullu yo eddo qabate hunduma ketaketan ka nama hunduma fayinata kara hunduma nagala ilmana ma hunduma qaqqabata kessa kessa barbade indubatu namarra dagay indubatu afur kulkulu namarra dagay indubatu waqayyo rafu de indubatu amen galani waqayyo fatta namonni walirra dagani ofisani attabite dubachu dandaw gafa ofisani ta namni gafa ofisata ofisala laba gafa ofisata wayna malalaba malifi hobolisa sawa ken warbade sidan arkigen akastira oromon
harki kennu bare dolu socho ayda harki sa cita adamati so macha ta itu dolu sana sosso kosan kennu bare wanta te jira akasira oromo le chura wanta kana jira ni bi harka kennu bare rasa jira mudachul mali fi namni gava wanto ko gochu daf yada waqayyo tajajilu rafi qalbi waqayyo qabane fachi suraf aragal fachi suraf abatu yadmo waqayyo da barseti iddo sanarra qita sanarra socho ayjola garu nama gamachi suraf nama aragal fachi suraf ismanu namni nama aragal fachi su indendo irmias garbichi waqayyo garu asitti rajichi kuni nama gamachi su butu da etuno bolatin darbo muture mootota biyya sana keessa jiran yaa mootii waaqayyo siin jira waan hojjechaa jirtu sirriidha cubboo hojjechaa jira waan barbaade hojjaa jira yookiin immoo sakaan firdii jallisee fardaa jira sirriidha yaadi kee gaariidha ittuma fufi waaqayyo gooftaa macaasa duukaan jira siin jechaa jira jedhee tutti dubbate waama rakkoon jirtu hidhaan siin jiru ture kabaja guddaa qaba ture garuu asirratti ermiyaas kan dubbate dubbii waaqayyo isa dhugaa dhugaa dubbate isumaayyuu abidda gaafa inni dhorku barbaadu ermiyaasiifu inuun jalqabne ermiyaasuttu as deebi'a ermiyaasii munyaachuu jalqabe jechuudha maaliif ermiyaasiis immoo ittisuu jalqabe akkuma jara inni warri kaani boolla buusuudhaan miti inni kun garuu dhorkuudha dubbii waaqayyo kan hin lolle hin jirruun gooftaan nuun agargar malee nuun hin lolla unumti keenyallee ufuma keenyaafillee dubbii waaqayyo nu keessaan as ba'uuf jedhee hojjechuu barbaadu gamanaa gamasii gaafa ilaallu loluu jalqabna jechuudha dhorkuu jalqabna jechuudha dubbii waaqayyoodha dubbii namaa miti dhorkamuu sirrii miti. Abbaan itti fedheyyu yoo dhorkee itti gaafatama inni mti dubbiin keessaan dabarfamee dubbatu sunu yoo dhorkee itti gaafatama asitti ermiyaas gatii itti baase lafee isaa keessa gube ermiyaasiif nayi beekuuf hin jiru keessaa jalqabe dubbiin jaratti gaafa dubbate jarri boolla buusan boolla bu'uurran maalammaffaa gatamuurran maqfamaffaa reebamuurran maalammaffaa dubbichi mal'isuu kanarra jedhadhe mala malate mallimmoo san baafne. Dubbichoo garaa isaa keessa nyaachuu jalqabe tasumare isa ittisuu hin dandeenye jedhe dubbii waaqayyo ittisuu hin danda'amu waldaan kiristaanaa bara si'anaadha rakkoo dhukkuba guddaa isheen qabdu mana yaalaatti tu geeffamte kan ishee ittiin fayyuu hin dandeenye tokko qabdi mana yaalaa dhiisaati waaqayyo bukkeetti kan isheen fayyine tokko jira maanninni afuura qulqulluutti karaa cufteetu of ishee fiddi afuura qulqulluutti karaa cufteetu of isheeti bitin turti. Bitintiru namni fakkeenyaaf gaafa dhugee warri machaanii bitintiraniiti baalaansii isaanii eeggachuu dadhabu waldaan bara si'anaadha walumaa galatti isheetti baalaansii ishee eegaan jirtu ayyee sirriidha nataajjabaa baalaansii ishee eegaa jirti sirriidha waan jettan nataajjabaa akkamitti wanti hundumtuu dhiifamu wanti hundumtuu iddootti eegamaan jiru jechuudha afurii qulqulluun tokko isinittaa dubbatu. Gahaadha lama sinittaa dubbatu gahaadha yeroo waaqayyo immoo baruun barbaachisaadha yeroon waaqayyo iddoon waaqayyo itti argamuuf yeroon waaqayyo hojjetu yoom yoo jenne isa kana afura waaqayyo duwwaatu nu barsiisa jechuudha maaliif afura waaqayyo lollee waaqayyoon tajaajilu yookiin immoo dubbii waaqayyo dubbachuu hin dandeenyu baay'een waldaan barsiisaadha afura qulqulluu loltee afura qulqulluu iddoo gadhiisifteeti baalaansii ishee eeguu dadhabdeeti akka nama chaa namaa jechuudha akka nama dhugee jechuudha daddarbamaan raafamaa jirti jechuudha. Raafamuutu jira jechuudha shakkii keessa jirti jechuudha bor maal taati jedhamte jechuudha ituma isin shakkaa jirtanii ituma isin yaada shakkiidhaan ilaalaa jirtanii guyyaa tokkotu isheen wal diidduu argitu isheenoo duraan iyyuu baalaansii eegaan jirtu isheenoo duraan iyyuu dhaabbattee hin jirtu isheenoo duraan hundee hin qabdu hundee ishee kiristoos irra ta'uu qaba dhugaan isinitti maa jira hundeen waldaa kiristaanaadhaa yoo kiristoos irra hin dhaabbanne diigamuu ishee gaaffii hin qabu waldaan kun akkamii baay'ee cimaa jira. Baay'ee bakka sirritti sirrataa jira ayyee gaariidha haa ta'u malee yaanni waaqayyo achi keessa hin jiru taanaan waaqayyo ishee hojii hin jiru taanaan diigamuu ishee takkumaa gaaffii hin qabu namicha tokko takkas jedhee dubbate gaafa tokko itu lallabuu jedhan namni hin kufee hin kufeedhanii haasa'u gaafa inni dukkana keessa gugguufee yookiin immoo dukkana keessa qaxxisaa ture eenyutu arge isa gaafa inni kufee lafa ga'ee malee jechuudha jechuun. Haala qulqullina eeggachuu dadhabuudhaan jechuudha haala akkas akkasiidhaan namoonni yeroo kufanii nama akka addaattaa ta'u garuu inni isa dura jedhee pirosesii isaa jechuudha gara sanatu deemin dura yeroo inni itti rakkataa ture haala sana keessa galu shaakala sana itti deemaa jiru eeyyuutu argee waan jedhu dubbate jechuudha kanaaf waldaan kiristaanaa shaakalli isheen amma keessa jirtu
Shakala kufati ni shega udamo. Shakala gara gudinati, gara ulfinati, gara ka umsati, gara balinati. Shega gesu la jene wal dage nye ilaluni nuwar bachisa. Anna machu kamna echula. Akamane lalu kamna echula. Hundu wasa ilalu kamna echula. Bita shi mirga shi ilalu kamna echula. Walnaan kristanara hoi hoi rani sadema mite lubisa. Akasmiti. Walnaan kristanara kristosi rati jene jaramte. Gafa kamille lola rabdi miti. Lola hakabatu male. Lolli isheen keessa jirtu lolaani waldaa kiristaanaa kiristoosiidha. Kan waaqayyootu isheen lola jechuudha. Abbaan waldaara waaqayyoodha wanta ta'eef. Garuu abbaan suni achi keessaa kabaja qabaa hooyi. Inni ishee geggeessuun irra jiraatu muubii kan ishee gochuu danda'u suni inni nadaajiin shan ishee geggeessu suni afur qulqulluun iddoo qabatee jira. Jennee irra deebine dubbii waaqayyoof afura waaqayyoodhaan irra deebine itti deebine ilaalu qabna. Kana ta'uu baannaani. Ermiasini nama isaniti fakkate ti sadubata be biwa qayyo ermias to firkesa fude ofirano tirbata jeraniti qabani tu bolla busatro yo harra de biwa qayyo yo harra ya afura wa qayyo ibne darbanni gafto ko esaran samni kana gochaturan motin kana gochisise esakkara ke undum tikenya pen eye boje mani biya babilon de man hidame de metro motichi acetti hidani bolle ke zakabu si mo gochatu rasani hidamani demun ina wala churu gujato ko nerra furu gurkulu hidu gujato ko kaida mu jirtu be ku masira jirata ichu harru ma jal kan heti yalu kamna jarake nya kasmiti du bin kambor taw fi jiru harru ma maltu ta ala ta sajira mu arru marra jal kamne baru kamne ichu malifi wanta bar nurra gawu jiru wanta bar argu jiru wanti harra wajenne wantum di harra gochatu jiru chura buansa oji ije sati nu gadu danda fakenya fi mukito ko yo abate namito ko yo wat ask takara abate gaddiddu jara adda basu ndandeenya mukafi gaddiddu mukaf gaddiddu nama adda imbafa eyye hojini wajje chadru jirenya kenya ke debi kenya ke satti afuro kul kulu bakka ke najira afuro kul kulu video ke najira sajet amu tajajila kenya ke ti tajajila ma kenya ke satti adda basne nu yuni ben kanavi nami brandu fe nu sirresu inqab asuma sammu ma kenya kanarra wanti waqayyo kai jira amari faran hillina sajena mochu ismatu nutti faradechu yokin isma nutti faradchisechu waan gochaji rarra benechu waan ojechaji rubenechu samun kenya duganu ba gorsitoni kenya yokin mo amari fanorra makari kenya barbadun qamnu dugana sinitti matira gorsitoni kenya yeroto kotokko sirrimiti bareeda da jechike sirrida ittifufi kanun jerani isan waqayyo keessa yaada waqayyo keessa baasu hindandawta ani mo an gudda nama dinqisitu tokko asirraati sammuun keenyatti wanti afuura keenya boqochiifne afuura keenya keessa keenya afuura qulqullu dhugaanuu ba'u tokko jira dhugaarra jirraaf sobarra jirraa keenya adda baasee nutti maayechuudha maaliif jennaani afuura qulqullu waan hundumaamii janee ilaala jechuudha laphee nama hundumaamii janee ilaala jechuudha nama gargarin baasu jechuudha addaan hin baasu sanyii nama adda baasu gaaf tokko waan tokkotu ture pheexroos akkas jedheeti nyaata kana ka'ii nyaadhu jennaa mul'ataan arge lakkila keessa akkasii nyaadhu jedhe maal jennaan takka waan takkasii afaan irratti bo'ee hin beeku jedhe warra waaqayyoon hin beekne warra oromootaa jechuudha afur qulqulluun gara isaanii hin naqu jennee warri yuudhata akka kanatti yaadu isaan jechuudha isa kanatu laphee pheexroos kee ture jechuudha kanaan mul'ataan waaqayyo isatti agarsiisa jechuudha qorniyoos nami jedhamu hojii ergamootaa irratti yoodhattanii ilaaltanii namichi suni itu karattuuti ergamaan waaqayyootti mul'ate jechuudha pheexroos nama jedhamutti ergame akkanni mana isaatti akkanni fiduu danda'u gaafa pheexroos achi dhaqu alaan namni akkasa barbaaduutu ni mul'ata sanatti danqamee kadhachaa jiru mul'ata argeetti kadhataa jiru namni alaan dhufee si barbaadaa jira jennaan inni immoo hin bare jedha sagalicharra alaa warri dhufanii waamuu dhufan suni inni immoo hin bare pheexroos itu danqamaa jiru itutti rakkataa jiru namni waaqayyo akkas malee. Waanuma argine kun afaan lallitu kun xarweessaa kanan barbaadu jenne falmachaa eenyummaa keenya eeggachaa yaada waaqayyo sanatti mul'ate sanatti argisiifame irra deddeebine ilaaluu dhiisnee akka barbaanne taasaa akka barbaanne yaadaa akka barbaanne yaalaa deddeebuu nu barbaachisu ba'ee roosol galee garachuu jalqabe mul'ata argeetta jechuudha kanaafu alaan hin dhufan kanamni isa barbaacha dhufan alaanni waaqayyo fa ta'u waaqayyo guddaadha waaqayyo nama. Isitti erga obboleessa qabu mul'ata danqamaa jirtutti nama sitti erga mul'ata rakkachaa jirtutti nama sitti erga namni sun immoo nama waaqayyo biraati gara keetti argameedha jechuudha waaqayyo nama si erga waaqayyo nama qaba yoo nu hubachuu dadhabne waaqayyo maal qaba nama qaba nama namaa erga waaqayyo
Petrosi da malgode bana Cornelius di namatu ergamir vechu ergamani dvanitu himbar badan tayrani afuru kurkulu jara orramasi barbatar vangra duha de meden chakki mami male de meden kalanu waqayyo ti fatu namni waqayyo ni wanta waqayyo tarkisizu argu wanta waqayyo dribotu agau gava kamille chakki mami male de mechu galanu waqayyo ti fatu kanafu petros katere tu dakechu mana Cornelius gava kun simatame dubbe ta kota chitete warri udata wanta sanin tajrani inamane to kota Orang orang modarati orang marik panani, aizabi orang jalan. Isan itu ratmal turve, afuro wakayu itu ratmal fetchur. Afuro kurkul lungu tama jatchur. Isagafa bukonna wajer gamoda bukonna lamarati saya itu mama najalati modai. Kalau ni wakayu fatul. Nama tindalu? Wana arah jatchun, oji wakayu ti. Aja jamun, nama wakayu ti ifkan kenna meda kan oji tu keru wakayu. Karena afu petros marjere wakayu nama all tal si sazeren tur grubinsa kasmiti daide. Kalau ni wakayu fatul. Wakai nama orang cakap tu. Amin. Inna anjero, gudan anjero, beka wala lah anjero. Muslim ada ke Rabu dan Dafuri wakaiyo. Wakaiyo kanor kujah? Anjero. Shekan, she abal kanjero mutokko. Afuri kul kulun nak emas kita tu Rabu dan Daf. Wow, hallelujah. Amin. Wakaiyo vindan Daf. Amin. Wandi wakaiyo vindan Daf mutokko yunjero. Amin. Orra ortodoksi ma orra makabain ma afuri kul kulut tamanan isi sani. Esan ini sih, malafi esan maka bail maaf orang kulit tuan mana ni kerap itu sahaja dalam saat ini aku dafi benar. Garus maka na you orang maka na inama nyawa aku sitti nama najera maya ada mana tiu hendakkan dia cajer. Kalau niwa kayu fatau, wanti wa kayu datang onjuru. Firman tu kau kristal muda. Karena aku irmiasi ni nilai esanya ada har kesa kiri mal tu sinya tajer balas aku mulut awa kayu timu ya ada phone itu. Sasa kesanya tu adampas di saat ini hilal. Raja tak berasa anak kita timu dibuak ayo garasa ni kita kan isinya tu dibat dibingka wak ayo tim. Wow, hallelujah. Wak ayo gudar. Bayi wanti nama ibu mo laku sa kuranira. Wanita tu kutujur. Akas mata malay. Isan kita bayi ni ina sahasan. Wahai Maria Sazu, wahai Remias, kau ini, waktu kau berbicara ini jawaban ada. Akses mata itu juru itu, kesusah kesusah rubi wakayu tu nyata udah tay. Asih mo allah raya, kini mo orang tu firwata kau tiade, orang firwata kau ti tere, asih asasa juru. Kau yang mana ini, ammati dogo gorsine terani, dogo gorsine, ammal kau nani, rubi intan itu berbicara naran. Orang kasih tu wakayu nuai kushi. Dogo gorsine ribin tare dubane ka fasmal gonara ni ijaba banara waqayyo goftan waqa ija bafatuda dubbi gudda nama dinqisi fachisu nama gamachisu komo goda dokorra boda lal amen galani waqayyo fatam majana ni ega jiru garu warunt firota satita gamal gono mabaraka na kesa magara yarbu nure worma mantoten nu amantotu mayna gamali firota ko enin nedu Orang mama hati saat itu orang yang teruota saat ani, ama fakanya fikir miasi, ya usah nanti frank up, mati itu udah dah, hari itu mati keraya duri terfetchur, dubbi wa, nama jibbang ayo jalan, nama jibbi irajuru keramu itu tar ani, lalir irajuru hebar barangjuru, malih fikir lalatu mana mau tu marah barbarajuru, abbasa fi, tu foso saat ani you, mana itu hati okin mau hidani boleh kesuruan dojura, karena orang nundur miasi imba katetchur, irmias kobasa tetchur. Kan irmias dua katu lewa kaya dua tu ecur. Kalau ni wakaiya betul, wakaiya dua si dua katu, wakaiya dua si dua katu. Amin. Wakaiya nu dua katu anan, frota ko, bolota ko, nufga. Amin. Eh udah kan si gaw, wakaiya si dua katu bicara si gaw. Kan nuga wakaiya dua. Amin. Work every meti ada graba, ina sa metin. Kan nama gaw wakaiya dua. Amin. Wakaiya si gaw, wakaiya garu irmias dua katu. Amin. Enak. Wakai rumahs duka kan terus ini, wan toko dubat itu korat korat ti. Dubi itu korat itu dubat rumahs serat ti. Atau itu dubat akat itu dubat tu kapa, soda ti. Lola tu bayar tu wan tata ifi. Dubi itu baca nusa ranjra, dubi soba cura. Mak awak kayu niti dubi soba yo keraji, soba tu akan itu dubat tu. Terbaran je cura. Garu rumahs duka wakai itu cura. Wan toko cura, korat korat ti. Wakai yo garu ede. Akalul tu jawab kerja besar ti, anak ujin cerai ni.
Amen. Kalani waqayyo fatu. Amen. Warri sa ariyatan akkasan kufan dubbate. Hin kufuwe. Nami dun dandan je. Amen. Dandeti waqayyo isa sa wajinjiru dubbata do kanatimo. Ermias. Asi sodate dubbi waqayyo dubbachu ukkansa ture miti asirra garu waqayyo kalaltu jabaaf garajebe sa wotti ana wajinjira yede. Amen. Warri narata hin kufuwe. Nami dun hin dandan je. Inni makawa kayo batte makawa kayo kate adema wakayo faje chale tu jirtu sirratti ka inku famale hilo ara bachum tanda amen garun ni guddan ka umsikenya wakayo jinato amen tubindu banu wakayo brahato wakayo mnakaba wakayo ndandajo amen wakayo ni hirmiasi wajinture harabolesa ko politiko si wajinjira amen tajajila jirta Wakayo Hirmiasi wajin itu rasio jinjera. Afa wakayo tiati, wakayo sio jinjera. Hirmias afa wakayo tuh. Dubi wakayo tapan sarat tuh. Jangan fani dubat curi deh, lavesa kese gubat tuh. Harrelle amalle kara dagrarani dubi wakayo namu tabaya kese boba ajar. Amin. Amin. Amaska berkumparat umati kara dagraran taat ebo dan dagar nur kunjuru. Kalau ni wakayo tiba tuh. Wanda fakkenya darba marufe darba magavar wechura lafa gaun sainol amen wanti waqayyo bukera rafe fakkenya fi maljada sainsini agane da asiyolore rabatan rkifata lafa kana malta da jadego lafa tibunza inaf amen qellensa rafa kenya bala yogin warkatu darbatan tinnoche de demu danda agangaru battal masiyol darbatan muni de lafa ga dubbi waqayyo da garu aga tsala unnaqaba dafe hingadifa amen gavar fu do qabata Wan cap seder buka apa? Wan jaru kapa? Amin. Eh yeah. Wan nabu kapa? Wan bukisu kapa? Amin. Dubi wakayo. Inna fangkir rajur boleh sekop boleh tiko. Wan jaru sini kapa? Wan digus kapa? Wan tadi kamu rajaratu ni dika. Amin. Wan jaru moni rajaratu mo ini jara. Malif itu irati kau reja tiyona kapa temus itu mure? Dubisa. Irmiasi ni. Yo akas tau di dani hindi kam tu. Yo akas tau di dani himboji am tu. Mal mawai boju wai di kamu rati dubatati. Itin jaru turan. Ayega yorbi waga yom nay buludide yakrbi waga tunmide debudide digamuni bukauni hinol bojamuni hinol harkanama detaba rejetati adu namatu fatam turaniti namatu fatuniti digam taychu kanavi harra amma jalqamne kan e gachu kamnu dubbi waga yo afanke nyerkai dubbachu kamna amen fodatanille fodachu batanille Amen jeranille amen je chubatanille dubbi waqayyo isafratte bolesa boletti dubachuraf inili amen galani waqayyo fatam garu waqayyo biratae intane addam basi amen galani waqayyo fatam amen malif sinje irmiasitte gubate garasa gube garanke gubachura jirenike gubachura dubbi waqayyo ton dubatin dande sembokot gafta ko bolesa tokotu hararatte chura wante kumtantae tajajila tokotu nuku satarwansa Incacap sahaja, kubi ciri ko. Anak saya ada incacap sahaja. Oh boleh sa mali. Riasa kan ini jinjera tu jira. Kasih jere. Mana korang cara ke lalat eh? Oh mata korang gamora wansa. Amma si wang korang dah bengkar, nang korang dah bengkar nana wang tu korang jinjera muat eh. Enaknya deh. Itu macam ala deh mai. Malam matam si korang jere kah? Nana ini love you ko kan kisah kat sini cukup. Kamu korang nanya apa jere? Aniye. Akasi eh. Oh ini. Ini. Oji ojita mau tu mati. Robai dah. Tanya jila virong kabut jodoh. Oi, argat era sekarang jadi ini. Main, seukur lagi kan argat era. Seakimi jalan aku tengah argat era malih. Koi harrawan tu aku jadi ingkar dah. Mulut asa kesa kese, kerat berbadai tiga rat berbadai tiga gege sedang kerat cuci kerbau. Aci bayar deh, humno gudang gue tamai deh. Baka sambor deh, thajajilur afi deh. Gafwa kayu, Eropa konna saat itu lah. Thajajilur af, jiranya sa kesa gafan deh citi. Hayamu ye, nanak aye. Kopi fatu tajajila tiga fa bayar kita tajajilu jual kamera faya gel gel tu aje. Lepas esa kesa ni acan tu re kesa sa kesa ni gubat tu resun umtito kujuru aje. Naga tu aje. Enak hara ler biwa kayu vi mula tawa kayu biada wa kayu bata ni naga tu cun intenda muzia cumar barit. Kamperanin mo kursi lagu baum sa akal kosa itu piati segel temiapur. Sekarang tak mampu wakayu antuk kucit. Sekarang tak mampu wakat, wakharalit wakayu erga ke nairobi wal darah jecara. Enam wakayu kasir. Semua kucit wakayu. Yang nanti jajilur abad tejer. Yerot wal galtus, yerot keribatusi, kufusir wakah jadi.
kana mana tajajiri tinjade baaye na dibechu gufuna mina madraka waga yokasa gufuwa kayo na madraka ummo ehu tukasa nabi kasu danda wanti waqayyo kay waqayyo kasu danda ajula kana fi waqayyo yo tajajiru abanne gufunu tita ganama manas yahu garibat wal galtusi gaila ke kesat gufun sitita tinjere vieta akasitin derbechu dargan sura chitratti akasitin dupata matro ejju nanna anture rosa yada waqayyo akeka waqayyo in tajajilu tanani gufutu jira ejju amen kana fi rounduma gufu waqayyo jala olu daf yada waqayyo akeka waqayyo tajajilu qam galani waqayyo tifatao kanaf Yosef fakkenya gari nuftachula hirriba kesa damqe wa waqa shatiru bete karawata ture abba mana Mariam jechu aragof ticha Mariam abba mana shechu malgore hirriba kesa damqe di mullata yokin abju satargeme malgore rawote da hirriba kesa damqe ega frota ko arasi hirriba kesa damqne hirriba biyala fakana danqama biyala fak onza biyala fakana kesa bana yada waqa tayajilu dafi waqa yenu nagargar kanatau banna la fekenya guba garakenya guba akairi miyasechu hatau male sodatina akkaloltu jabab grajabe satti waqayyo nu dukajra dubbi waqayyo ukkamsun oksun orkun indanda waqa sagale kanan vibes waqayyo snaipes amen waqa se apso amen waqayyo galennatau Yesus Kristos goftara amen Yesus Kristos sagale kana kandubate raji ermiyasi rajin ermiyas kuni raji duwan torre afan waqayyo torechu afan waqayyo barasena kessa rajonni bayen afan waqayyo miti kani ibrai waqayyo tsanit feedama kani ibrammo ofisanin oframadu yokinmo geggesana mabrani raji dubatechu koti waqayyo tsanit dubatu insoraachin soraatu dubachu kana figaru ermiyasi malture kan abo cima tkenne waqay diguranda ijaruranda aburanda buqsuranda achu waqayyo mayni arrase gore de jere trubbat rajin ermiyas jechuni rajibu atorechu rajibu ochu maribu waqayyo mullata cima tagarsisa garu samnisa sabarakisa tur samnisa sabo waqayyo wan waqaw jere dagon dando wan jellina kesa jere ni fi wa yada waqaw kesa jere fi yeronduma mal barbadu akkanni yada sani sa jellina kesa deggaru waqaw sunduka jira waqaw sna jabe saka jere barbadu mali fi hojin sani tu jellina ta yejru inni garo hojin sani sa jellina du bachatur jellina tu go sani esange sene chinje chatur arras halagara garani sagare waqayyo mahinni mana waqayyo kessa mana qulqulluma kessa kan bufate jiru afur qulqullu dibbat moyenjir irracala kuma bennu waldan kristana 100% 50% la afur qulqullu ngeggefamt namonni akkafade yisani fa kajale sani tigeggesochu koti kanafi waqayyommo rajota kessa ala garagara ndubata bishan namir ku ndandawo bishan jabatenna ashe wan fere garagasheba bishan ofisa fiuma andisira kennan dibatan ma kessa rakuma kana gorachu waqayyono mota kessa tindiddiksachu hinorko malgoru yo barbadan tayajira orkot innisani achira batani nama debrar orkam malifi akkanni sagale mullata waqayyo mullatamne akkamunna monni abba mullata mullanne barbadachu akkajachu waqayyo bukketi akkan dubbatamne barbad malifi robaye namonni rajota malifi tuffato yokin jallatani batalay worri lubonni guguddan pastoronni guguddan namoni tokko jarsalin ummanni baye ni mayni rajotan barbadan barasi anake malifi rajotan barbadan betu defense mechanism mata malifi rajonni hamna sanojjetan sayatte mochu injallatan jechukoti rajin akkan dubbatu dandamnan jechukoti akka rajin dubbatam ne barbad wandum tsa sagale waqayyo dubbatam sagale waqayyo yusayyu la sirit akkalab samutun teni olma kane akka dubbatam barbad kanafi endawum
kanarat lallabi nama jarani je matadure nama ken malifi matadure addabra ke sakane min dabarre jechu malifi motumo wage bdalen tun tan isan san ke sejir wan digam baye jirechu jirenya san ke se wan digam tofta san ke sejir wan ta digam mumajira sagale wa akasagora ni male sagale wa akadubatu tuma gofta kristos mal jere muka banko enu wa qarran namne hembuqa je jallatan jibbanisi wan wa qayon namne hembuqa hembuqa wan kristos namne yerotte gamale barritrufa garu barrisitrufa barri wa qayon namne want muke wa qayon ban namne hembuqa pastorin wa qayon namne hembuqa jarsali wa qayon namne hembuqa namanta amanton wa qayon namne hembuqa etu me qawtum ne yun dande yochu wa qayon mayni yero hundu mahani ne barbadu ake ka sabarbarechu sagale wa qoy sake samalem nyata akka tudubatu dabe ermias mayni wanta ne dubatu furata wanta tefi sagale wa qoy sake isanya chaturechu arasna mota bayi rajota bayi na mota wa qoy sagale wa qoy nyachajir malifi luponni farsonni bakka gaddi isan jiren jechu isan ittufu bachu got kanan ittufu malifi yade wa qayo mayni barase na kessa lallawon hundum tsani afan wa qayo miti pastoron hundum tsani afa wa qayo miti sintinema afa wa qayo miti lubon hundum tu afan wa qayo miti etu afa wa qayo tanirote wonnamo wa qayo don norkatan jechu afuru kulkullu flow gochan jirechu mayni salpa matti walda kristana kessa malif sagale wa qayo ermias malif rakkacha tur ro sana kessa himfuratani sagale wa qayo tirubatani agarat tudarbatachu agar atri darbatum hala gara gara dagana waratu gutaju amma fakkenya barasi anakessa namunni kanisan agarat gura jira rajo tarati baye dagagu rajo tarati agaguru mali dagaguru ibe sani sa kessa jura kasani te dubban ne jira neti defense mechanism ida chu defense mechanism ida manni worri de walda bushan batalay bi America kana kessa rajon nim barbachisu pastorota du watunten rajot nim barbachisu ergamon nim barbachisu worri lallabani nim barbachisu akuma sare do tokot damte nyata jitna ma nyata akana mitachu nim barbachisu tarkam bachun ni barbachachu kot America ichuni wangela labsu qamnachu wonami wangela labsu qabachu kanafi akuma dubbata mejirutti pastoronni yokin lubonni bi America kesa jirani yokin dogara gara jirani mayin sani afawwa qayyomiti malifi to afawwa qayyota yana ta wanwa qayyo dubbatachu kot gari fagenya waqayyo must mayin akka irrekes mayni roma painkiller ikennochu barasena kesa pastoronni ke lubonni wanta sankenna waldar mayni painkiller ikennochu painkiller o man qoba anchaate mayni magtok manjira man qodafoni anchaateni qodafoni anchaateni bas qodifoni anchaateni bas siritirbat shema ta kase eroba ye walgoru wani mullata ma wani goram fakkat malgoru tablet na ma kenachu got painkiller mastagasha da ma marfaran mastagasha gero samne mararo mamma ka kesirbatu alla bab so biar so baram imalaswe ero ba ye malgoru malgoru debisaniti akka farewonin le manjeresa akkan akka sanarra faganne tere yokin yolle sani gargar base sobe toftara wanka takasigot ama barase ake samal goru painkiller ni matike nachugot akkana misritin fayinet mulla sobani tajajila wa murasa wa karamella ni matike nachu yolle tnamal goru namonni rogo goyon sor bare le jachugot karamella tike nachugot malifi karamella rosa bo ali rakasal bar goru karamella tike ken nachugot malif karamella sala muta sale kasani wan gaffi sani akasani ramfata ni jachu karamella namu tachisaniti karamella namu tikanniti namago yomsaniti
bara baaye lakkaaneeru kana booddee waanta akkasii hafu qabachuudha namoota guddaa nama garaa garaa hin goyyomsachuudha waan garaa garaatti kennanii soogiddatti kennanii yookiin waan garaa garaadhaan waan afaan ukkamsu akka namni hin dubbanne waan afaan ukkamsu itti kennachuu goote raajoonni dhaqanii mana isaanii yoo mana isaaniitti baamani waan waaqayyo isaanii keessa jira dubbachuu hin danda'an dura maal godhu baqa waan meeqaan itti gugguusa dhaqanii raajoonni hin sodaatachuudha maaliif yaaduu sirriitti dubbachuudha hin cabdannaan hin cabdachuudha raajoonni maal gochuu qabu yeroo iddoo akkas akkasii dhaqanii waaqayyo namicha sanaan dhaabne taanaan hin buqqaatanii itti dubbachuun gaariidha hin buqqaataa waaqayyo sin dhaabne waanta ta'e hin buqqaataa jechuudha. Yoo nama waaqayyo ta'e immoo waaqayyo si haa jajjabeessu yoo inni hirrina qabate immoo hirrini kee kasadhanii dubbachuu qabu isa booddee sodaachuun qaban jechuudha namni waaqayyo sodaachuun qabu bara sanaa keessa maal waaqayyo waanta waaqayyo akka bara duriyyuu miti bara kakuu moofaa keessa miti immoo bara kakuu haaraa keessa waanta jirruu fi ifaa ifatti waaqayyootti dubbachuu dandeenya jechuu gootu namni nu golgu hin jiru jechuu gootu nu dursa kan jiru hin jiru nuuf waaqayyo gidduu galee. Waan haaraa hojjechuu hin jiru jechuudha. Maa inni golgaan hin jiru jechuudha. Golgaan mana qulqullummaa keessa hin jiru jechuudha. Dur golgaal ture amma golgaan hin jiru. Dur golgaal ture amma golgaan hin jiru. Kanaafi maal gochuun barbaachisaadha? Dhugaatti itti dubbachuudha jechuudha. Innaan dhugaa dubbatanii lafa namatti dukkanaa'ee buluudha warra biyya lafaa. Baay'ee gaariidha. Ammas maal gochuu qabu? Dhugaa dubbachuudha jechuudha. Dhugaa dubbannee jechuu kooti maan namni kaan warra akkasitti dhugaa dubbachuu danda'u namoonni baay'een qalamaa jiru biyya arabaa keessaati mishinarii ergamanii waan garaa garaa hojjetamaa jiru kunimmoo yoo waanta akkasii ija jabaanne maal ta'a waaqayyoof galanna ta'u yesus kristos gooftaadha sagalee waaqayyo nama nyaatachuudha hin boqotu namni sabni waaqayyo hin boqotu ammoo waaqayyo nama keessa jiru mul'ata waaqayyo keessa jiru ammoo hojii hojjetutti namni boqochuu hin danda'u. Mul'ati nama baay'ee dhameennaan eebba nama baay'eetti dhamachuudha. Waldaan kiristaanaa waaqayyoo biyya kana keessa kan nu fidee saba hundumaa nama fidee waaqayyo karoora qabachuudha. Yeroo hundumaa yaaduu qabna jechuu kooti. Yeroo hundumaa al tokko paatriyaarkiin jedha paappaasii bishoopiisa. Yoo maqaan isaanii inni roomaa kun maal jedhama namichichi inni roomaati dhufe kaatoolikii jechuu goote isa dursa jechuu bishoop isa duraati egaa maal jedhee dubbate aaphaasichi maal jedhee dubbate warra obaamaa hoo bukkeedhaan nama hunduma isaaniitti maal jedhee namoota biyya kana keessa dhufanii. Namoota waan gaarii barbaachaa North America dhufanii fi maal godhaa jedhee akka ijoollee keessanii fi akka intala keessaniitti akka ilma keessaniif akka intala keessaniitti ilaalaa jedhe. Innaan namichi naaf agubaa inni maal jedhamu inni maal godhe House Speakerin hin bo'e dhaabachuu dadhabe. Inni achi dhaabanne nama boosachuu kooti. Dhuguma namoonni akka kanatti nama laalu waldaa kiristaanaa keessatti dhuguma akka. Ilma isaanii akka ijoollee isaaniitti nama hundumaa ilaalu soba hin jiru waanta akkasii waldaa kiristaanaa keessa soba hin jiru waanta akkasii maal jedhee akka ijoollee keessaniitti namoota kana ilaalaa jedhe endaa'u maal jedhee namoota biyya kana keessa jiraan jedhee xabaqaa abukaatoo qaxaraatii isaaniif falmaa jedhe waaqayyo haadha hiyyeessaaf hin falma jedhe namoota falmuu qabduu jedhe. Waldaan kiristaanaa maal hojjechuu qabdi namoo maaliif dhugaadhaaf falmuu qabna jechuu kooti dhugaan karaa haala garaagaraan dhugaan namaa jallatee jira dhugaasa jallate sana duwwaatu hin ta'in dhugaan nu bukkees jallatee jira jechuu kooti dhugaasa mana keessaa jallate kana sirreessuun barbaachisaadha jechuu kooti waa yesus kiristoos gooftaadha. Ermiyaasiin isaatu dhiphisa jechuu kooti garuu hedhee. Ermiyaas dhumarratti maal jedhee waaqayyo na duukaa jira jedha ilaa dhiphina kaanii daangaa meeqa kaanii waan meeqa daangaa meeqa kaa'u akka kiristoos mul'annee fi akka abbaan mul'ataa mul'annee fi daangaa meeqa kaa'u difeensi makaanizimii meeqa qopheessu mala meeqa qopheessu haa ta'uyyuu malee waaqayyo
abba mulata duka jira amen waqayyo sagale sa sanama turbatef inni amanamar wantatee fi waqayyo akka jabinat akka ijajabum sat inda hayyal jet akka jabat nama sana duka jira chukot soraachun qabdu yabbolessa yabboretin soraatin amen tufozon qabu nama na dubbatun qabu firan qabu jette hiyadden waqayyo war firan qabnef isa ogga soddomi saddeet ciisa ture nama bishaan keessa dabateessa buusun kan hin qabne inni isa uu dhaqee gaafate arras waaqayyo warra nama hin qabneefi waaqayyo nama qopheesseera warra nama hin qabneef warra nama hin qabneef warra bakka hin qabneef warra gartee hin qabneef waaqayyo gartuusaati warra gartee hin qabneef nun sagalee waaqayyo kan dubbannu gartee qabna jennee miti garteen keenya waaqayyoodha akka arooni waliin rukutuun barbaachisachuu aroon sabni waaqayyo wanta inni ittiin jedhe godhe garuu dhufee waaqayyo namni waaqayyo museen baay'ee aroonitti aare baay'ee namoota siddii gadhiistee ittiin jedheen namoota hojjiin olii galuu hin qabnu wanta namoonni jedhan moosisuu hin qabnu waan waaqayyo jedhe moosisuu qabna jechuu kooti waaqayyo dimokiraatii wanni dhaattamana miti. Dhugaa waaqayyo tamanna malee namni baay'een akka kanatti immoo ba'aalli raajoonni ba'aal baay'ee turanii Eliyaas tokkichatu garuu waaqayyo isa duukaa ture. Oromoo faan uumamaa keessatti salgan cululleerraa irrisaa tokko caalaa jedhu. Salgan cululleerraa jechuudha irrisaa tokko caala jechuudha. Arrasii waaqayyo duukaa jiraannaan waaqayyo sun duukaa jiraannaanii eenyummaa keessan hin ilaalinaa naannoo keessan hin ilaalinaa. Abboora akkas na godhu hin jedhina waaqota san jiraachisaa jira. Kanuma immoo Ameerikaa keessatti waan nama sodaattu waaqayyo humna ittiin sin jiraattanii jiraachaa jirtu. Indaa'u namoonni Ameerikaa keessa jiran namarra jiraataa jiru miti. Namoonni Ameerikaa keessa jiru humna sirriitti hojii hojjetanii sirriitti dadhabanii hojjetu humna waaqayyo laateen jechuu kooti. Kanaaf sodaachuun qaban jechuudha. Sodaachuun qaban kanarra kan caalu hin jiru jechuudha. Kanaaf. Dhugaa tagaafatu dhugaaf dubbachuu akkuma Ermiyaas bara sana keessa Ermiyaasiin kan hin dhageenye luboonni Ermiyaasiin kan hin dhageenye mootonni Ermiyaasiin kan hin dhageenye sabni Israa'el sabni Yuudaa maal ta'e beektu mbojeeme hin buqqaa jechuudha. Ilaa sittiin mala obboleessa sagalee waaqessa duukaa jiraannaan wanta jette waaqessa duukaa ta'e maal godha hin diiga. Muka abbaan kennu waaqarraa naamne buqqee yennaan hin buqqisa waaqayyo raasee buqqisa jechuudha hin buqqisa hundee keessaa galagasha jechuudha lafa keessaa galagasha jechuudha Yesuus Kiristoos gooftaadha hin galagasha waan waaqayyo jedhee waaqayyo maa inni waaqayyo sun duukaa ta'u malee waaqayyo mul'ata siniifa kennu malee namni Kiristoosiin qabu abbaa mul'ataati abbaa mul'ataa ta'uufi yagiddi nama bukkeetti beekamuu hin qabnu. Nama bukkeetti raajiin nutti dubbatamuu hin qabu raajiin namoota bukkeetti akka mirkaneessaan dubbatama garuu maa inni namni kiristoosiin qabu abbaa mul'ataati mul'anni mul'ata caalu kiristoosiin kan caalu hin jirachuudha namni kiristoosiin qabu akkasumatti inni abbaa mul'ataati ati haadha mul'ataati abbaa mul'ataati wanta ta'eef wanta sirrii hin taane diiguudhaaf. Aboosii kennera Yesuus bofarratti torbaan qabaarratti irra jechuudhaa fi aangoo isiniif kenneeraa jedhe aangoo nuuf kenname fayyadamuu qabna jechuudha waan dhiitamu dhiitamuu qaba jechuudha waan buqqa'u buqqa'uu qaba jechuudha waan ijaaramu ijaaramuu qaba jechuudha waan diigamu diigamuutu irra jira jechuudha Yesuus Kiristoos gooftaadha halleluyaa waaqayyo sun duukaa ta'a. Warri sin lolanii hin diigamu nama waaqayyoo hin diigne jedhanii diigamu abbaa mul'ataa hin ajjeemne jedhanii ofii isaanii badu abbaa mul'ataa garba goona jedhanii ofii isaanii garba ta'u abbaa mul'ataa hin rakkifne jedhanii ofii isaanii hin rakkatu abbaa mul'ataa hin jedhanii bara baraatti isaaniitti faradama hidhaa keessa galu jechuudha.
abbamu latana rakkasanani hirrakkatu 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 namoonni roo tokko tokko akkaataa isaatti rakkatanii ituu gadi fageenya ilaale haala garaa garaa rakkachuu danda'u namootaaf rakkina hawwuu hin qabnu jechuudha namootaaf waan gaarii hawwuu qabnu jechuudha namootaaf waan gaarii waan sirratti ta'uu hin barbaanne nama dabaraa irratti akka ta'u hin barbaadin jedha kan nama dhibu kun warra gooftaa beekurra darbee warra gooftaa hin beekne bukkeetti illee hin dubbatamu amantiin garaa garaas hin fayyadamu jechuudha. Kanaaf waaqayyoon waa gargaaru sagalee isaa waaqayyoon nama fayyibbisu waaqayyoo dinqii godha waaqayyoo eenyummaa keessa hin ilaalinaa eenyummaa waaqayyoo yeroo dibata isinitti kennee jiru waaqayyoo yeroo isin waamee jiru yeroo gooftaa Yesuus Kiristoos isin waamee jiru inni ofii isaatti amaneetti wanta ta'eef hin sodaatina yoo sagalee keessan namni dhaga'uu dideyyuu waaqayyoo dhageenyaan hin ga'a. Yaa lafaa dhageere Ermiyaas ma keessatti dubbatem yaa lafaa dubbii waaqayyoo dhageere anis nan dubbadha yaa lafaa yaa Ameerikaa dubbii waaqayyoo dhagay yaa lubootaa dubbii waaqayyoo dhagaa yaa ergamootaa dubbii waaqayyoo dhagaa Yaa raajotaa dubbii waaqayyoo dhagaa. Namoonni guguddaa biyya torba keessa jirtan yaa namootaa dubbii waaqayyoo dhagaa. Adaraa dubbii waaqayyoo dhagaa. Dubbii waaqayyoo dhagaa malee waaqayyoo jireenya keessan hin sirreessa. Jireenyi keessan hin qajeela. Jireenyi keessan kan inni hin qajeelu dubbii waaqayyoo dhagahuudhaani. Dubbii waaqayyoo jirra oolcha Iyyesuus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyoo nu gargaaru. Dubbii waaqayyoo hojiirra oolchan taanaan nama nyaata. Abidda namatti ta'a. Jaallattee miti. Yaa obboleessaa yaa obboleetti wanta si keessa jiru dubbadhu. Yeroo sana hin boqotta. Dhukkuba namatti ta'uu danda'a. Galfata nyaachuu hin qabnu. Galfata waaqayyoo nutti kenne kennuu qabna Iyyesuus Kiristoos gooftaadha. Galfata nyaannaan keessa namaa nyaata jechuudha. Waldaan kiristaanaa eebbi ishee hin qabama. Eebbi namoota baay'ee hin qabama. Eebbi maatii hin qabama. Eebbi biyya Ameerikaa illee hin qabama jechuudha. Garuu gadhiisuu qabna jechuudha. Harrittiidhaan maal jedhani? Harrittiidhaan dhaqaati hiikaa jedhe. Hiikaa gadhiisaa jedhe. Hiikanii gadhiisuuni. Amala waaqayyooti. Bara seenaa keessa waldaan kiristaanaa nama hidhuu barbaadde. Nama niinume Iyyesuus Kiristoos gooftaadha. Nama niidhinaa. Hiikaa gadhiisaa. Namoota hiikaa gadhiisaa. Namoota irra hiinee gadhiisneennaan boris unisidhaa keessatti gallachuudha. Akkaataatti kiyyoo keessa gallu hin beennu. Akkaataatti maal jedha? Akkaataatti abaarsi dhahichi nu argatu hin beennu wanta ta'eef of eeggannaa barbaachisaadha. Warri na ariyatanis hin badu jedha Ermiyaas. Warri waaqayyoon ariyatan hin badu. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Obboleettii keenya sagalee waaqayyoo nuuf hirtee waaqayyoo ishee haa eebbisu. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Arras waaqayyo gooftaadha. Bara baraan gooftaadha. Warra dhaggeeffattanii waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifama jabaadha. Sagalichi sagalee waaqayyoo ta'u malee, ergicha waaqayyoo ta'u malee tufoosoo hin barbaadinaa. Nama bukkee dhaabate hin jedhinaa. Mirkaneessaan keessan waaqayyoodha. Waaqayyoo dubbadhaa jennaan dubbachuudha. Dhiphinni namatti dhufuu danda'a garuu, cinqiin namatti dhufuu danda'a garuu waaqayyochi keessatti nama duukaa ta'a. Waaqayyo nama gargaara. Ameen. Eebbifamaa. Sagantaa keenya xumurreerra. Waaqayyo isin haa eebbisu.